gadda itti dhagahame ibsa. Shama akkam hordoftoota kiyya bakka hirti nageessinaa qabu jecha viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Viidiyoon keenya guyyaarraa kabajamoo Dr. Artist Alii Birraa du'aan addunyaa kanarraa boqotaniitu jiru. Gadda hedduun itti dhagahamee jira. Biraamata isaanii fagodhu yookiin iddoo qabbanaa iddoo jannataa sana boqochiisu. Jabaa nama Oromoof oolmaa guddaa oolan yookiin goota Oromoodhaaf baay'ee dadhaban baay'ee qabsaan oolmaa guddaa nuuf oolan dhagaa kan nutti dhabne sanii lubbuu isaanii ajannatu. Ittaansoo pireezidaantiin naannoo Oromiyaa duraanii obbo Lammaa Magarsaan dhaamsa yookiin gadda isaanitti dhagahamee dhaamaniitu jiru. Kas jechuun dhaammatanii jiru. Pireezidaantii Oromiyaa duraanii Dr. Lammaa Magarsaa boqochuu Artist Alii Birraatti gadda itti dhagahamee ibsan. Aliin dureessitoota qabsoo Oromoo ammayyaa bifa ammayyaan muuziqaadhaan qindeessan keessaa hayyuu hangafaa jedhu Dr. Lammaan. Uummattoota gaanfa Afrikaa keessatti cunqurfamaa turaniifis sagalee ta'uun nama jaalala horate jechuun ibsan. Walaloo fi yeedaloon isaa sagalee kiilooleessaatiin dhiyaachuun qilleensa bilisummaa fi jaalala ta'uun Oromiyaa jaarraa walakkaaf tajaajilaa tureera kan jedhan Dr. Lammaa Magarsaa Oromiyaa fi jaalala biyyaa qalbii uummataa keessatti ijaareera jedhan. Pireezidaantiin duraanii Oromiyaa kun Aliin barsiisaa Oromummaati jedhu. Barsiisaan haqaa fi obbolummaati. Baran Oromiyaa gaggeessaa turetti hayyoota dhiyeenyaan na gorsaa, na utubaa, na sirreessaa turan keessatti jiru. Oromoo fi saboonni biroo hayyuu guddaa dhaban. Ta'ullee Aliin ilmaan hedduu guddiseera. Sanyiin inni facaase ija godhatee jira jedhan. Hojiiwwan isaatiin tarree duraa gootota keenya keessatti yaadatamaa tura. Ni leellifama. Qaaliiwwan akka Haacaaluu Hundeessaa, Nuhoo Goobanaa, Daadhii Galaan, Usmaayyoo Muusaa, Eebbisaa Addunyaa fi kanneen biroo waliin barabaraan faarfamaa jiran Dr. Lammaa Magarsaan. Ergaa Dr. Lammaa Magarsaa iddoo jiru taa'ee yookiin lafuma jirutti taa'ee ergaanni gadda isaa ibsate yookiin Alii Birraatiif dabarsedha, uummata Oromoof dabarsedha. Sirni gaggeessa reeffa Artist Alii Birraa boru raawwate jechuudha. Finfinneetti Onkoleessa 8 sirni gaggeessa reeffa Artist Alii Birraa guyyaa boruu kan raawwatu ta'u qoreen waloo biyyaalessaa beeksise. Sirni gaggeessaa kunis Finfinnee Addabaabayii Michummaatti kan raawwatu ta'uu eeraniiru. Boorsaa lamarraa eegalee reeffi mana jireenyaa isaa Bishooftuurraa gara Finfinnee dhufuun sirni gaggeessa gootaa fi kabajaa kan raawwatamuuf ta'u korichi ibsa kenneen himeera. Sirni awwaalcha isaas bakka dhaloota isaa Dirree Dawaatti akka raawwatu ta'uun ibsameera. Saniif namoonni naannoo Finfinnee kanatti argamtan hundi keessan irratti akka hirmaattan jaalala Alii Birraaf qabdanii fi dinqisiifannaa isaaf qabdanii fi gadda isinitti dhagahame ibsachuu ni dandeessu jechuudha. Saniif Aliin nama yoomiyyuu ta'an nama onnee keenya keessa jiraatudha. Nama seenaa hedduu hojjetee darbeedha. Keessumattuu bara afaan Oromoo dubbachuun saalfitee keessatti bara afaan Oromoo reedoo cabsa jedhame keessatti namoota bara sana qabsa'anii ijoollee meeqa horanii Haacaaluun hortee isaaniitii harsooti booddee kan hundumtuu hortee Alii Birraa fa'i hangafa isaanii warra akka Nuhoo Goobanaa yoomiyyuu isaan onnee keenya keessa jiraatu Rabbi raamata godhuu fi yookiin iddoo qabbanaa jannataan isaan qanasiisuun jedha. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan